Bishaan qulqulluu hawaasa hundaaf dhiyeessuuf hojjechaa akka jiru biiroon bishaanii fi anniisaa naannoo Amaaraa ibse. Yaa'in idilee shanaffaa waliigalaa dhaabbilee tajaajila bishaan dhugaatii fi dhangala'aa magaalota naannoo Amaaraa magaalaa Kamiseetti gaggeeffameera. Yimaam Ibraahim dabalata qaba. Yaa'in idilee shanaffaa waliigalaa dhaabbilee tajaajila bishaan dhugaatii fi dhangala'aa magaalota naannoo Amaaraa magaalaa Kamiseetti gaggeeffameera. Hojii gaggeessaan dhaabbata bishaan dhugaatii fi dhangala'aa bulchiinsa magaalaa Kamisee Addee Mareem Abduu rakkoo bishaan dhugaatii bulchiinsa magaalichaa furuuf hojiin hojjetame bu'aa akka argamsiisee himaniiru. Mancaa'insa bishaanii irratti hojii hojjeteen yeroo ammaa kana akka naannoottis jijjiirama yeroo gabaabaa keessatti fideen gara fuulduraatti dhufeera. Haalli muuxannoo irratti fudhatamaa jirus jira. Hamma bara 2017tti rakkoo keessa turre. Tajaajilli bishaanii keenya gara parsantii 41.1 bishaan oomishame uummata biraan ga'u ture. Yeroo ammaa kana garuu isaan hir'isnee parsantii 27.8 irratti gadi buusneerra. Kana gaafa fidnu akka salphaatti hin dhufne rakkoolee isaa adda baasuudhaan teekinooloojii fayyadamuudhaan humna namaa raawwatu guddisuudhaan hojiilee suphaa yeroo gabaabaa keessatti raawwachuudhaan hojiilee seera ala ta'an magaalaa keessatti koree qindeessine to'achuu fi ogeessota lakkooftuu bishaanii lakkaa'an ji'atti qorachuudhaan bu'aa argamedha. Hojiilee hojjetaman keessatti hirmaannaan hawaasaa guddaa akka tures dhaamaniiru. Dhaabbilee bishaanii ijaaraman eegumsi yoo godhamuuf dhabe mancaa'insaaf ni saaxilamu, faalamaaf ni saaxilamu. Kanaaf isa san irratti uummanni abbaantummaadhaan dhaabbilee bishaanii akka kunuunsu hubannoo uumuu qofa osoo hin taane akka irratti hirmaatu hojjechaa jirra amma. Ni amma bara 2018 kanatti gara miliyoona 2.9 ol hirmaachisneerra uummata keenya. Kanaa oli eegama. Kana irratti amma magaalota adda addaa irra muuxannoon ni jira. Injibaaraa, Mooxaa, miliyoonaan dhaabbilee miliyoonaan lakkaa'aman uummatatu ijaarrataa jira jechuudha. Bishaan lubbuudha waan ta'eef dhalli namaa bishaan malee jiraachuu wanta hin dandeenyeef isa sirriitti uummata keenya hubachiisnee deemuu irratti hojiin nu hafan ni jiranii isa gara fuula duraatti qabannee uummata keenya of dura hiriirsinee misooma bishaanii guddisnaa jedhu kan inni ergaa qabu. Waltajjii kanarratti sadarkaa itti gaafatamaa biirootiin gorsaa biiroo bishaanii fi anniisaa naannoo Amaaraa Dr. Waldatansaa'ee Makoonnin hirmaannaa hawaasaa fooyyessuun bishaan qulqullina qabu hawaasa bira dhaqqabsiisuuf hojjetamaa jira jedhan. ተሰሙን እስካላሳተፍነው ድረስ የንጹህ መጠጥ ውሃ አገልግሎታችን ወደ ሁሉም ተደራሽ አይሆንም። ቢያንስ የሰራንለትን እንኳን እንዲጠብቅ ማድረግ አለብን። የተሰራውን የውሃ ተቋም ላልደረሰው አይደለም የተሰራውን የሚጠብቅ ሲበላሽ የሚጠግን የሚንከባከብ ህብረተሰብ ለመፍጠር መምከር አለብን። በዚህ ደግሞ የላቀ ተግባር ያላቸው አሉ። ለምሳሌ የእንጂባራ ውሃ አገልግሎትን ብንወስድ 38 ሚሊዮን ብር አውጥቷል የከተማው ህብረተሰብ። ካሳተፍነው የሌላውም ከተማ ህብረተሰብ እንደሚሳተፍ አመልካች ነው ማለት ነው። እዚህ ላይ በደንብ አጠንክረን ህብረተሰቡን የማሳተፍ የማንቃት የማስገንዘብ ስራ ሙያተኞችና አመራሮች በየደረጃው መስራት ይጠበቅብናል። Pireezidaantiin waldaa dhaabbilee tajaajila bishaan dhugaatii fi dhangala'aa magaalota naannoo Amaaraa obbo Yirgaalamu dhaabbatichi erga hojii jalqabee asi hojiilee gurguddaa hojjechaa akka jiru ibsaniiru. ከተሞችን የውሃና ፍሳሽ አገልግሎቶችን ለማዘመን ተቋማዊ አቅምን ለመገንባት በርካታ ተግባራትን ሲያከናውን ቆይቷል። በተለይም የውሃ አገልግሎቶችን የሚመለከት አዋጆች፣ ደንቦች፣ መመሪያዎች ተዘጋጅተው እንዲጸድቁ በማድረግ ከውሃ ቢሮ ጋር የአሰራር ክፍተቶችን በመሙላት ከፍተኛ ስራ ሲሰራ የቆየ ማህበር ነው።